management of foreign body aspiration. Gabaajeen maal jechuudha? FBAO jechuun kun foreign body airway obstruction jechuudha. Wanni biraa alaa dhuftee karaa qilleensaa kana yeroo cufte akkamitti daa'ima san wallaanan? Osoo tajaajila asii bira dhuftee achi fiidee akkuma taphattutti karaa qilleensaa kana gakkutan akkamiin wallaantaa? Jalqaba siibariitii waan kanaati. Karaan qilleensaa kun hangam akka cufamee cimina isiitii adda baafta. Kanaas qufa'uu irratti qufa'uu ni danda'amuu hin danda'u. Effective kaafii qabamu ineffective kaafii qaba. Yoonii fi qufa'aansaa qufa'aa gayaa taate numa qufa'i jettaan. Encourage calf continue to check for deterioration to effective calf. Yoo qufa'uu dadhabee fi akkasumas wanni karaa san cufe hanga irraa wayyooytutti hordoffiin dhiiftu qufa'uu danda'a jettee dhiiftee biraan deemtu. Yommuu nama qufa'uu hin dandeenye taate waa lama laalta. Of beekamoo of hin beeku. Consciousidha moo unconsciousidha? Yoo conscious taate kan of beeku yoo taate back below and thrust goota. Back below dugda keessa yeroo shan dha'uudhaa fi chest yookaan immoo abdominal thrust godhu. Yoonif infantii taate in case of this child is less than 1 year chest thrust godhan. Yommuu ijoolleen sun nama tokko ol taate abdominal thrustidha. Unconscious taanaan ammoo steppii asii olitti qaraane san hunda ni deemta. Open airway, 5 breathing, start CPR kana hunda deemta. Safety and summing assistance nageenyummaa isaatii fi akkasuma gargaarsa baraarsaa waa lama laalla jenne. If child has effective cough and ineffective cough. Qufa'uu yoo ka danda'u taate do not intervene. Hin dhoorkin qufa'uu san. Encourage child to cough and monitor continuously. Qufa'uu saasanii ni hordofta qufa ijjetteeni. If child does not have ineffective cough, shout for help. Gargaarsatti iyyata. Nama si gargaaru yaammata. Yoo daa'imni suni qufa'uu kan dandeenye taate. Conscious childidhaaf step sadiin kana deemta. Ijoollee if beeytu yoo taate. Give up to 5 back below. Dugda keessa yeroo shan. Kana akkatti dhawan first aid irratti barattanii jirtanii. If back below is do not relieve, then give foreign body airway obstruction kana yoo dugda keessa dadhabuun kun karaan fooyyessin taate maal kennitaaf itti aansitee 5 chest thrust yoo ijoollee amma takkaa gadii taate yookaan immoo abdominal thrust ijoollee amma tokko olii taate. San booda alternatively back below fi thrust kana wal faana dadhawaa thrust kana godhaa hanga until obstruction is relieved. Hanga wanni hudhee jiru sun keessaa baatutti wal jala jijjiiraa goota. Back below for infantii akkana goota. Foreign body airway obstruction kana wantoota waa sadii wanni godhan. Back below godhu, thrust godhu. Thrust kana gosa lama chest thrust fi abdominal thrust jaaniin. Chest thrust jechuun akkatti. Qoma tana keessa akkana qaqqabte. Abdominal thrust ammoo isa kana. Back below akkana dadhawan gaggara galchitee dugda keessa. Abdominal thrust on large child is umbilicus fi xyphosternum kana pull sharply inward gara keessaatti kan ol harkiftaa
Akkatti aansinee ilaallu chookingii. Chookingii jechuun hudhamuu jechuudha. Infaantiidhaa fi chaayildii irratti ijoollee hudhamte akkaataa itti farasteedii godhaniif. For infant under 1 year and also chookingii qofa qabdii conscious yoo taate if beeyte give up to 5 back blow dugda keessa yeroo 5 dha'uu. Kana booda check the mouth afaan daa'ima saniin ilaalta. Yooniif wanni karaa san cufe kan mul'attu taate remove any obvious obstruction. Dugda kana keessa dhodhooytee afaan keessa yeroo ilaaltu homaan mul'anne if obstruction is still present give up to 5 chest thrust. Chest thrust sana kan ofitti ol fuudhuu san yeroo 5 goota. San booda ammas afaan laalta. Check the mouth and remove any obvious obstruction. If obstruction doesn't clear after 3 cycles, marsaa sadi deemtee yoo obstruction sun cufaan sun banamuu baatte dial for ambulance. Ambulaansii bilbilatta. San booda continue until the object is expelled or infant become responsive. Hanga wanni sun keessaa baatutti yookaan hanga daa'imni suni see harkatti deebisaa kan nu dadhabdutti ittuma fufta. If become responsive or unconscious, yoo daa'imni sun of wallaalte call or have someone call 999. Emergency 911 itti civil bilad yoo Ameerikaati. Itoophiyaan EMS hin qabdu. Then give CPR. San booda CPR kutta. Check mouth for object before giving breath. Osoo hafuuran kennineefiin dura afaan keessa laalta. Yeroo CPR talaytu gaa sartii chest compression to breathing dha jedha. Breathing san kennuufiin dura afaan si keessa laaluu qabda. Back blow jechuun back slap jaaniini akkanatti gadirraa mucaa mataa garagalchiteeti dugda kan akkana gad dhodhooyta. Chest thrustiin ammoo qomatan akkana gaqqabda quba lamaan. Infant choking yoo taate garuu place infant stomach down across gamna timbo jala. Okay. Down across your forearm and give 5 times on the infant. Ka garagalchiteeti garaasii san booda 5 times on the infant whistle of your hand. Jala kan akkana qabdeeti akkana dhooyta. Bakka dhooytuuni harka kana ol qabdeeti. Yoonif chest thrustii gootu qubaan akkanatti middle of infant breastbone jidduu lafee harmaa jidduu goota. 5 quick downward thrustii goota. Infant choking irratti gaa tokkoffaa 5 back blow kennu. Bakki dhodhawantuun eeysa between shoulder blade. Bakka lafee ceekuudhaa san jidduudha bakka danda'amu. Yoo farasteedii irratti osoo addaan hin bahin bira hottan. Harkarraa bakka dhodhooytuunis hiilii isaati. Gaanaa kana gara gadii bakka inni itti cabutan. Chest thrustii godhuudhaaf akkana goota. Garuu eeysaa fi eeysa walirra qabuu qabda daa'ima kana head and neck securely. Yeroo back blow fi chest thrustii gootu mataadhaa fi mormi mucaadhaa sirri qabamuu qaba. Akka irraa gadi hin jallanne. San booda continue carryidha. Isii tana wal faana wal jalatti deddeebifta. 5 back blow, 5 chest thrust, 5 back blow, 5 chest thrust jechaa hanga wanni sun keessaa baatutti.
Takka immoo hanga daa'imni sun unconscious taatutti. For greater than 1 year godhuuf ijoollee amma tokko oliitiif 5 back slaappii goona jenne dugda keessa dadhahuudha. San booda yeroo dugda keessa dadhahutti afaan mucaadhaa keessa laaftu akka waa bahanii jiran. Yoo ammaas obstruction jiraate abdominal thrust kuttu. Garaagarummaan daa'imaatii fi warreen amata tokko gadiitii fi tokko olii abdominal thrust kanaa fi chest thrust qofa garaagarummaan isaa. Obstruction marsaa sadii gadi deemte yoo bahuu dide ambulaansii yaammata. San booda until help is arrive continue itti fufta. Baak biloo hiikamee dadhabanii daa'ima dhaabdeeti garagalchitee dugda kana shoulder blade jidduu dadhooytu. Marsaa 5 wal jala. Bend child forward at the waist. Mudhii kanarratti fuuldura kanatti achi qabdeeti fuulduratti gaguddu jetteeni san booda between shoulder blade lafee ceekuudhaa san jidduu lafee qottoo fakkaattu san jidduu with heel of your one hand harka kee tokkoon achi jidduu dhodhooytu. Harka kee kun mucaa jala jira. Abdominal thrust yeroo jaan akkanatti harka walitti hidhanii san booda akka nama ol fuudhuu godhan. 5 quick upward abdominal thrust garaa kana yeroo 5 akkana ol fuudhan. Continue carry the step in sadaffaadha. Continue set of 5 back below and 5 abdominal thrust. Hanga until object is forced out tokkoffaa gawani sun baatutti. Takka ammoo until child can cough forcefully. Hanga mucaan sun sirri qufa'uu danda'u yookaan sirriitti hafuura baafachuu danda'u. Or child become unconscious. Takka hanga daa'imni sun of wallaaluu itti fufta tajaajila. Tajaajila kana yeroo kana sadeen dhaabda. Yoo objectiin sun baate yoo daa'imni sirri qufa'uu danda'e takka hafuura sirri baafachuu danda'ee fi of wallaale. Yoo of wallaale san booda kana kuttu. Unconscious child or infantiidhaaf CPR eegalamuu qaba. CPR means cardiopulmonary resuscitation jechuudha. Must be initiated when child get unconscious. Yeroo daa'imni sun of wallaalte irraa kaaftee CPR kuttu. Yoo of wallaaluu baate back below fi abdominal thrust takka chest thrust san itti oofta. Place on firm flat surface. Amma CPR godhuu deemta. Mucaan gasii ciisuu qaba. Lafarra lafa wal qixaarra lafa diriirtuurra gad ciibsiteeti call for help san booda open mouth. Afaan mucaa bantee keessa laalta. Make attempt to remove it with single finger sweep. Yeruma takka qofa akka nama keessaa baasutti yoo wanni sun taate yaalii marsaa takka single finger sweep jechuun akka yeroo marsuma takka qofa irraa haqanii akkasi baasuu qabda yoo mul'atte. Do not attempt blind. Akkanumatti osoo hin argin harka keessee hin tuttuqin. Cal jettee jedhuunfattee jechuudha. Or repeated finger sweep. Maal godha wanni akkanumatti osoo hin argin hin tuttuqin ja'amu takka akka ittiin deddeebisee wanni ja'anii fi it can impact on object more deeply in the pharynx. Gad oofuu danda'a pharynx keessa waan sana. Open the airway and attempt 5 rescue breathing. Kana booda ABC kutta. Airway bantee san booda qilleensa kennitaafi yeroo 5. Foreign body airway obstruction unconscious childidhaaf chest compression CPR. If no response after 5 rescue breathing. Yeroo 5 qilleensa kennitee fi deebisaa kennuu baate CPR kutta start compression. CPR approximately hangam takka 1 minute for single risker.
30 chest compression, 2 ventilation. Yoonif daa'imni kabajjanatu taate, if child regain conscious and is breathing effectively, recovery position itti deebifta. Yoo daa'imni sun kan of beektuu fi harganuu dandeessu taate, recovery position jechuun P position cinaarratti ciibsita. Monitor breathing and conscious level. Hargansuu siitii fi of beekinsa siisan ni hordofta. Wanni itti aanee ilaallu tireegii. Emergency trage assessment. Tireegiigaa warreen hospitaala dhaqanii beekan akkatti guutan. Tireegii jechuun orderii ittiin peeshantii kana simatan jechuudha. Orderii ittiin peeshantii tokko kamtu dursa barbaade jedhanii ittiin tartiibessan. Dirqama peeshantii yeroo hospitaala san dhufe tireejii ruumii kana seenuu qabu. Achitti sadarkeeffameeti sadarkaa saniin bakka deemu san deema. Emergency trage assessment and treatment principle. Amma qajeelfama isaan laalla. Itaat jaaniini. Trage jechuun hiikkaansi sorting of patient into priority jechuudha. Akka wal dooru sanii akka rakkoon isaanii walirra cimtuutiin tartiibesuu orderii godhuu jechuudha. All sick children are rapidly examined on arrival. Ijoolleen dhukkubsattee dhufte hundisiitu daftee ilaalamteeti dhufiinsa isii irratti sorted into 3 category. Bakka sadiitti garee sadi jalatti adda baasan. Emergency sign, priority sign fi non-urgent case jedhanii bakka sadiitti qalama diimaa, keelloo fi magariisa godhan. Emergency sign jala warreen galmeessan who require immediate emergency treatment. Warreen saffisaan wal'aansa hatattamaa barbaadudha. Emergency sign. Priority sign jala warreen ramadan ammoo give priority rapid assessment treat without delay. Osoon tursiifne dafii dursa kennii fi warreen kaan dura saffisaan laali wal'aani jechuudha priority sign. Emergency dhaagati. Inni sadaffaadhaan non-urgent case. Non-urgent case hatattaman taheen. Who can wait their turn in the queue. Warreen taraa isaanii warafaa isaanii warreen eeggachuu danda'u. The majority of children non-urgent case dha. Irra hedduun daa'ima mana yaalaa dhuftu non-urgent case dha. Tana taraan eeydeetuma tokko tokkoon keessummeessita. Tireejii jechuun maal jenni? Sorting. Peeshantii akka walirra rakkoon sun itti hamtuutiin dursa kennu tartiibeessu. Bakka sadiitti adda baafna jenna. Amma wanni ilaaluu deemnu daa'ima akkamtu emergency jala gala. Priority jala non-urgent jala. Emergency sign kan jaaniini ABC 3D jaaniin. A fi B, C abbaa sadi, D. Gabaajee tana qaba. ABC D. A ni airway dha. Daa'imni yoo severe respiratory distress qabaate rakkoo hargansuudhaa cimtuu yoo qabaate taak. B ni obstructed breathing. Hargansuun sun yoo cufamte harganuu yoo dadhabde. Siin abbaan sadeeni siin tokko circulation. Siin lammaffaa koomaa siin sadaffaa convulsion. Circulation irratti capillary refilling timing greater than 3 seconds yoo ta'e. Capillary refilling time yeroo jennu qeensa kana akka gaqqabnee hanga dhiinitti ol deebi'u jechuu capillary refilling. Qeensa mucaa kana akka gaqqabnee isinuu qeensa keessan gaqqabame. Qeensa kana akka gaqqabdee hanga inni itti ol deebi'u sakandii 3 ol yoo hoote. Hanga inni addaate kun itti diimina duraanii sanitti deebi'u. Sakandii 3 ol yoo hoote akkasumas central cyanosis yoo jiraate. Naannawa hidhiidhaatii fi arrabaa kana yoo halluu cuquliisa qabaate bifa samiidhaa yoo qabaate emergency sign keessa jira.
Kabiraa siin lammaffaa koomaa. Koomaa keessa yoo jiraate. Koomaa jechuun unconsciousness. Inni biraa convulsion. Convulsioniin gaggaba. Siijariidhaa fi convulsioniin yoo adda qoonne gosa hedduu qaba gaggaba jechuudha. Diini dehydration. Hanqina dhangala'aa cimaa severe dehydration. Skin pinch go back greater than 3 seconds. Unconsciousness, lethargy. Dehydration egaa daa'imni qabdu mallattoo hedduu qabdi. Warreen hanga kana keessa jiran emergencyidha kan hatattamumaan dhaabbachuun barbaadu dafanii wal'aansa kennaniif emergency isaanii jaaniin. A, B, C and D. A fi B caa abbaa sadii daa tokko. Airway, breathing, circulation, coma, convulsion and dehydration. Priority sign tan jaaniinu. Amma emergencyidhaa gadi nan urgentidhaa oli jidduu tana jirti. 3 TPRS and MEOB jaaniin. T abbaa sadii, P abbaa sadii, R abbaa sadii fi MEOB. Qubeen tun sadii TPR'n kun MEOBdha. Ijoollee hanga kana priority argachuu qaban dursa. Ijoollee akkami? Tiin sadeen jalqabaa teeny baby, temperature and trauma. Teeny baby yeroo jennu daa'ima xiqqishoo jechuudha. Xiqqoo teeny jechuun any child age under 2 months. Ijoollee baatii lamaa gadii ta dhukkubsatte hundi priorityidha. Dursa argachuu qabdi. Taakka. Lammaffaa tiin lammaffaa temperature. Child is very hot yeroo taate dursa argachuu qabdi. Yoo ijoollee baatii lamaa gadii taate fa'aa danger saayinii keessa jirti. Very hotidhaa fi very coldin. Tiin sadaffaadhaa traumaadha. Yoo balaan karra geesse taate. Other urgent surgical condition yoo jiraate wantoonni baqaysuu barbaadan fa'aa yoo jiraate dursa argachuu qabdi. Piin sadeenuu. Piin tokko paalariidha. Severe paalarii yoo qabaate anemiyaadha. Diini keessaa dhumee waan rakkoo tana mudatteef dursa argachuu qabdi. Piin lammaffaa poisoning yoo summii dhugdee dhufte. Piin sadaffaadhaa painidha. Severe pain. Dhukkubbii obsuu hin dandeenye yoo taate priority isaaniidha. Arriin sadeenuu respiratory distress. Amma respiratory distressiidha. Kareefuu kun severe respiratory distressiin garagara akkas jalaa waliin fakkaanne. Yoo severe respiratory distressii taate hafuura baafachuudhaaf kan cinqamtu taate emergency seenti. Garuu immoo respiratory distressii qabdi hafuura baafachuu hin dandeessu ni aaddifaa. Giraantiingii fa'aa yoo qabaatte priorityidha. Arri lammaffaadhaa restlessidha. Restlessness taa'uu kan dandeenye. Continuously irritable or lethargic. Tani akkanuma walwaalattuu gad taa'uu hin dandeenye yoo ta'u of hin beekne taate priority argachuu qabdi. Arriin biraa referaalidha. Yoo erga referiidhaan ta dhufte taate urgent caseidha. Dursa argachuu qabdi. Qubeen biraa MEOBdha jenna. 3TPRS arrii kana laalleet MEOB'n malnutritionidha. Hanqina nyaataa yoo qabaatte. Visible severe wasting huqqinni farraa mul'atu. Foon kun irraa dhumanii hoggoo akkatti ilaalte lafee qofa tasee rifachiiftu yoo taate dursa argachuu qabdi. Edema of both feet miilli lachuu yookaan dhiita qabu taate jechuun hanqina nyaataa. Inni biraa barniidha. Daa'imni yooniif barniidhaan jedhu priority isaaniidha. Kabiraa amma assessment nan urgent case warreen tahan laaluudhaaf Eedhaa fi B istabiliidhaami. Airway fi breathing istabilii yoo taate C ilaali jedha.
Sii hoggaa laaltu warmi haandii yoo qabaatte daa'imni sun harkisii oowwaa yoo taate asas consciousness of beekuu sii ilaalii jira. Airwayidhaa fi breathingin istabilii yoo taate si circulationii yoo circulationiin sirri jiraate dhiigni yoo sirritti qaama keessa naanna'u jiraate qaamni daa'ima sanii ni oowwa. Wanni jalqaba irratti harki oowwaadhaa jee yoo si gaafate harki oowwaa taanaan consciousness isaa ilaalta. Of beekti moo of hin beektu. Yeroo harka san laaltu harki yoo qabbanaawaa taate capillary refilling time ilaalta. Qeensa kana qaqqabdeet ilaalta hangatti ol deebi'u. Capillary refilling sun faastiidha. Dafee yoo deebi'u taatu consciousness isii ilaalta. Of beekti. Capillary refilling slow yoo taate suuta yoo deemu taate palsi qabatta. Palsi ilaalta. San booda airwayidhaa fi breathingin circulationiin istabilii taa'ee daa'imni suni alartii taanaan of beektu taanaan kana booda diyaariyaa ilaalta. Diyaariyaa ni qabdii jettee gaafatta. Ask diyaariyaa. Yaasaa ni qabdii jettaan. Airwayidhaa fi breathingii fi circulationiin istabilii yoo taate daa'imni sun convulsingidha. Yoo gaggabaa jiraatu taate emergencytti ergita. Yeroo airway fi breathingii san laaltee istabilii ta'e circulationii yeroo laaltu dehydrationii yoo mul'atu taate daa'imni sun leetharjiidha. Ta'uuf hin beekne akkanuma lallaafatu jechuudha. Leetharjii jechuun akkana ol qabdus lafuma kutti gamana qabdus. Assess for diarrhea and if it is stable gara priority dabarsita takka ammoo nan arjanti keezii goota. Steppiin ati ittiin tartiibessitu steppii asii olii kana. Emergency jalatti takka priority jalatti. Wanni sanirraa hafe nan arjanti keezii. Akkamitti guutan? Triage processiin assess each emergency sign in terms jalqaba emergency signidha wanni ati jalqaba laaltu. ABC, ABCD, Eedhaa fi B, C sadeen sanii fi D ilaalta. Airway, breathingii, C sadeenii circulation, koomaadhaa fi convulsionidha. D ammoo dehydrationidha. Severe. As soon as emergency sign is found, yeroo isii tana laaltu yoo rakkoon emergencyidha irra mul'atte emergency treatmentii goota. Once emergency treatment is given, tajaajilli kun kennamnaaniif san booda maal laalta? Other emergency sign ilaalta. Sosoo kaanitti hin deebiin. Mallattoon emergency barbaaddu ta biraa. Look for other E sign ka jiru kun emergency sign ka biraa ni jira. If no E sign are found, yoo kan jiraanne taate move on priority sign. San booda garam dabarta? Priority sign. 3TP MEOB sanitti. 3TPR MEOB itti kutta. If P sign are found, P sign kan jennuuni P maal bakka bu'aa jenna? Pallor, poisoning, pain. P sadeen kan. R sadeen ammoo respiratory distress, restlessness, and referral. T sadeen teeny baby temperature and trauma. Kana qabachuu baannaan hospitaala lixoonni dalaguun jirtu. If P sign are found, mallattoon P sun yoo jiraatte, child must be given priority. Priority harkattee full assessment and treatment godhamuu qaba. Qorannoo waliigalaa akkasumas wallaansi godhamuufii qaba. If no E or P sign are found, emergency signidhaa fi priority signinis kan jiraanne yoo taate, child is non-urgent caseidha. Should be directed to bakkatti eeggattee warafaadha. Tajaajila harkattu achitti ergamti. Koo yeroo jaan warafaa jechuudha.
Afaan Oromootti waan jaaniin hin beeku. Begin with airway. Jalqaba airway irraa eegalta. Karaa qilleensaa irraa. If airway is normal, karaan qilleensaa nagahee qabaannaan then access breathing. Hargansuu ilaalta. Karaan qilleensaa kuni wanni ati ilaaltu maali? Bana moo cufaadha wanni ati ilaaltu? Karaan qilleensaa. San booda breathing ni harganti moo hargantu. If breathing is normal, hargansuun isii normaalii yoo taate. Range with 1 minute breathe per minute isii normaalii yoo ta'e. San booda maali kottu? Asa circulation. Circulation ilaalta. If circulation is normal, assess for coma. Circulation kam ilaalanii capillary refilling time takka pulse ilaalan. Yoo sun normaalii taate coma ilaalta. If child does not have an emergency sign, mallattoo emergency dha jenne san kan AB 3CD kan qabaanne yoo taate priority sign ilaalta. 3TPR MOB san. Amma gaa case study dha jira. Deebisaa isii yeroo isii tana gaffinne barreessitan deebisaa isii. 3 years old girl is carried in her mother's arms wrapped in blanket in the queue. Mucaa intala amata sadii takkaatiitu haadhaan baadhatamee dhufe harka haadhaa irratti wrapped in blanket jechuun uffatatti mammarteeti blankeetii birdiribsii irra marteeti isii bakka taranyaatti eeggatan san dabareetti eeggatan teessu agartee her airway and breathing are okay. Karaan qilleensaa siitii fi hargansuu siitiis nagahee qaba. She has cold hand. Harkisii ni qabbanaa. Her capillary refilling time is 1.5 seconds. She is alert. Asked if the child has had diarrhea. Kanaan dura yaasaa yoo qabaatte jettee haadha gaafatte. The mother answered yes. Siin jette. 4 loses per day. Guyyatti yeroo 4 yaati albaatiin irraa yaati siin jette. The skin pinch take 3 seconds. Gogaan yeroo harkiftee gadhiiftu bakka deebi'uuf sakandii 3 fudhata. How do you treat this child? Eessa jala ramadda? Eessa jalatti ramadda? Okay. Once appropriate emergency treatment have been initiated, tajaajila Once appropriate emergency treatment have been initiated, tajaajilli sun eegalamnaani ega tajaajilli eegalameef booda draw blood for emergency laboratory. Dhiiga irraa fuudhuu qabda daa'ima san. Maaliif? Laboratory investigationii kan ergamu qorannaa laboratory. Blood glucose, hemoglobin fi malaariyaa akka ilaalaniif. Waa sadiin kana wanni saffee isaan laaltu. Shukkara dhiiga sii keessa jiru. Hemoglobiniis akkasumas malaariyaa busii. Waa sadiin kana laaltu. Trauma patient yoo taate nama miidhamee dhufe balaan irra geessee dhufe ask about head or neck trauma. Mataadhaa fi mormarra balaan gahu before providing treatment. Osoo tajaajila kennineefiin dura wanni ati gaafattu kana. Maaliif? Narvii miidhamuu dandeessi. Spinal cordiin miidhamuu dandeessi. Take careful if child is severely malnourished. Yoo daa'imni sun saamii qabaatte, hanqina nyaataa cimaa yoo qabaatte of eeggannaa godhuu qabda. Daa'imni hanqina nyaataa cimaa qabdu akka daa'ima kaanii hin taane. If child has airway or breathing problem, daa'imni sun yooniif rakkoo hargansuudhaatiif rakkoo karaa qilleensaa haa qabaatu taate provide oxygen
manage airway and keep child warm. Waa sadiin kana guutu. Oksijiin kennuu fi karaa qilleensaa kana cufaa yoo qabaate furuu daa'imni kun akkan dhaamonne oowwa isii eegu. Kamitti eegda xiqqoo taanaan skin to skin contact yookiin kan uffatatti uwwitu. Temperature mana sanii regulate gootu. If patient is not breathing, yoo tanaa arganne taate you need to open airway. Karaa qilleensaa banuu qabda. Akkamitti? Her tilt chin lift goote yookaan jaw trust manual garii fayyadamte. Remove any foreign body. Visible foreign body yoo jiraate qubaan keessaa baafta. Yeroo takka qofa lama yaalii godhuun qabdu. Yeroo takkuma baasuu qabda. Ijjitti sirri dalaguu qabdi. Ventilate with back and mask. Ambuu baagiidhaanii qilleensa kennitaaf. If child is cold hand, capillary refilling time is greater than 3. Daa'imni isa yeroo qabattu harki isii yoo qabbanaa hangi dhiigni isiitti deebu qeensa qaqqabdee yeroo gadhiiftu hanga dhiignitti ol deebu sakandii 3 ol yoo ta'e paalsii isii yeroo qabattu weak and fast yoo taate sunuu dadhabduudha hangummaan sunuu ni jarjarti yoo taate maal irraa hubatta child is in shock. Daa'imni suni shock taatee jirti. Of wallaaltee jirti. Shock jechuun inadequate body transfusion. Dhangala'aan qaama keessaa suni gahaa ta'uu dhabuudha. Body perfusion sun gahaa ta'uu dhabuudha. Shock jaaniin. If child has any bleeding, daa'imni sun yoo dhiigaa jiraatte apply pressure to stop bleeding. Maloota dhiigatti hin dhaaban. Direct pressure, elevate, indirect pressure dhaabe tourniquet. San keessaa direct pressure fayyadamtee dhiiga san dhaabda. Give oxygen. Oxygen ni kennitaaf. Give IV fluid rapidly. Dhangala'aa karaa hidda dhiigaatiin kennitaafi make sure the child is warm. Daa'imni sun akka hypothermia keessan seenne mirkaneeffachuu qabda. Take blood sample for emergency laboratory test. Qorannaa laaboraatooriidhaa hatattamaatiif dhiiga saamuuda yookaan saampilii irraa fudhatta. Determine if child is malnourished. San booda yoo daa'imni sun hanqina nyaataa qabaatte adda baasta. If not malnourished, daa'imni sun yoo hanqina nyaataa kan qabne taate dhangala'aan ati kennituuf RL'dha yookaan immoo normal saalaayiniidha. Normal saalaayinii kan hangam takka kennitaafi 20 ml per kg rapidly. Kiiloo mucaatiin baay'ifteeti ml 20 NS karaa hidda dhiigaatiin kennitaaf. If there is no improvement, san booda yoo fooyya'uu baatte give another 20 ml per kg. Ammaas akkuma reefuu san kennitaaf ml 20 kiiloo mucaatiin. Fakkeenyaaf kiiloo mucaa 5 yoo taate 20 baay'isuu 5 dhibba takka ml dhibba takka kennitaaf jechuudha. Reassess circulation again. Eega dhangala'aa kana marsaa lammaffaa kenniteefii booda marsaa dhiigaan laalta circulation. If there is still no improvement, kana boodaas ammaas yoo fooyya'uu baatte repeat again. Isuma kanatti deebifta ammaas dhangala'uma kana. Marsaa sadiitti deebiftee if there is no improvement. Yoo fooyya'uu baatte maal goota wilii give 20 ml per kg of blood over 30 minutes. Kana booda ml 20 kiiloo mucaatiin baay'iftee dhiiga kennitaaf jedha. Daqiiqaa 30 keessatti. Unless there is profuse watery diarrhea yoo kun jiraate malee. Yaasaan bishaanii hedduun karraa yaa'u jiraatu yoo taate malee dhiiga kennitaaf. In this case, yoonii fi profuse watery diarrhea taate RL kennitaaf. Repeat, ringer lactate kennitaaf. The circulation should be assessed again. San boodaas ni ilaalta. Circulation. If child is in shock with severe malnutrition,
daa'imni sun ta'uuf hin beekne akkasumas hanqina nyaataa cimaa yoo qabaatte filannoo lama filannoon ati qabdu. Waa dhuguu ni dandeessi moo hin dandeessudha? Yoo dandeesse if it is tolerate oral fluid yoo afaaniin waa dhuguu dandeesse dhangala'aan ati kennituuf rhizoomal ORS kennitaaf. Rhizoomal jechuun rehydration solution for malnutrition jechuudha. Rehydration solution for malnutrition. Solutionii dhangala'aa bakkatti deebisu daa'ima hanqina nyaataa qabduuf. ORS kaanii miti. ORS'n oral rehydration solution jechuudha. Rhizoomaliin ammoo gosa ORS ta'ee ka daa'ima hanqina nyaataa keessa jirtuuf kennamu. Oraalii or NG tube. Takka afaaniin kennitaaf yookaan NG tuubiidhaan tuubboodhaan kennitaaf. Hangi ati kennituufi ml 5 ml per kg every 30 minutes for 2 hours. Daqiiqaa 30 ml 5 kiiloo mucaatiin baay'iftee kennitaaf. Sa'aatii 2. Daqiiqaa 30 yeroo 4 kennitaaf jechuun sa'aatii 2 tana keessatti. San booda ml 5 hanga 10 gooteeti bakka duraan daqiiqaa 30 kennituuf san sa'aatii takkaan goota. Sa'aatii 10f. If cannot tolerate afaaniin fudhachuu kan dandeenye yoo taate takka daa'imni sun koomaa fa'aa keessa jiraate ta'uuf hin beekne fa'aa yoo taate wanni ati kennituuf IV fluididha kennitaaf. ml 15 per kg kiiloo mucaatiin baay'iftee sa'aatii takka. Use fluid RL with 5% glucose wajjin. RL 5% glucose wajjin. Takka ammoo half normal saline with 5% glucose. 0.5 jechuudha. NS 0.9 osoo hin ta'in 0.45 san. Glucose percentage 5 wajjin. Yookaan immoo daaroo solutionidha. Daaroo solutioniinis gosa solutioniidhaati. Kanuma akka RL'dhaatiif NS kana. With 5% glucose. Maaliif glukoosii kanatti daballaa fi daa'imni tun severe malnutrition qabdi. If there is improvement hangana gootee fi yoo fooyya'ite repeat 50 ml per kg over 1 hour. San booda dhangala'aa akka reefu kennitee fi san itti deebifta ammaas. Kana booda afaanii jijjiirta. Switch to oral or NG tube rehydration. Takka afaanii yookaan NG tuubiidhaan kennitaa fi yeroo afaanii jijjiirtu ORS'n kennituuf rhizoomal. Rhizoomal ammoo 10 ml per kg per hour'idha. Amma daa'imni tun hanqina nyaataa qabdi. Hanqina nyaataa san wal'aanuudhaaf nyaata eegalchiisuu qabna. Initiate refeeding with starter jaanii F75 initiation phase. Hanqina nyaataa wal'aanuudhaaf ka jalqaba F75dha. Aanan kenninaaf. If there is no improvement eega dhangala'aa reefu kenninee fi booda hidda dhiigaatiin dhangala'aa ml 15 per kg jennee sa'aatitti kenninee fi yoo fooyya'uu didde fail to improve after first infusion assume child has septic shock. Akka waan baakteeriyaan dhiiga kana keessa wal gahee septic shockii keessa jirtuutti fudhadhuuti. Kana booda furmaata biraatti hojii. Septic shock jechuun shookii sababa summiin baakteeriyaadhaa dhiiga kana wal geessee humna namtichaa kana injifattee of wallaalchiftee septic shock jaaniin. Give maintenance IV fluid 4 ml per kg per hour. Maintenance dose hanga wanni ajajaniif sun qophooytu ta itti yaatu jechuudha. Itti dhabdhab jettu san maintenance jaaniin. Sa'aatii dheertuuf tarra turte. While waiting for blood transfusion dhiiga kennuudhaaf yeroo eeggachuu jirtu sanitti.
Kana booda dhiiga all blood at 10 ml per kg per hour slowly over 3 hour. Sa'aatii sadiitti ml 10 kiiloo mucaatiin sa'aatii sadiif hangana fudhatti. Dhiiga fresh whole blood inni blood transfusion irratti plateletii kophaa kennuu jira. Trombiinii kophaa kennuu jira. Kun ammoo whole bloodidha. Dhiiga hunda bakkatti. Inni biraa glasgow scaleidha. Glasgow scale jechuun namni tokko koomaa keessa jiramoo if beekaa kan jaanitti shalaganiini glasgow scale jaaniin. Glasgow scale kana waa sadii wanni nuti laallu. Eye opening verbal response fi motoridha. Eye opening yeroo jennu ija tana ofumaan banatamu yeroo itti dubbatte banatamu yeroo qunxuutte yeroo laaleessite banatamu itti dubbattus laaleessitus hin banatu qabxii qabdaaf yoo ofumaan banate spontaneously opening yoo taate maal qabdaa fi qabxii afur qabdaaf. Verbal stimuliidhaaf yeroo itti dubbatti yoo ija tana kabanatu taate lakkoofsa 3 qabdaaf qabxii 3. Yeroo laaleessite takkaa qunxuutte yoo hani ija banatu taate lakkoofsa 2. Kafeete gootos yoo ija banachuu diide tokko keessaaf. No response yoo taate. Verbal irrattis qabxii 5 jira. Oriented, confused, inappropriate word, non-specific, if no response jaani. Orientediin of beeka. Kana qabxii 5 keessaaf. Oriented yeroo jaan time person in a place. Guyyaa jirtamoo halkan jirtaa ni beeka. Nama bira jiru kana ni beeka. Iddoo jirullee ni beeka. Kan hospitaala jiru hoteelaan jira seenin jiru. Confused kan jaaniini eessaan jira sajjee kasi gaafatu. Kun amma confusedidha. Ni dheelmote jaaniini xiqqoo if wallaale. Inappropriate word ka jaaniin ammaas ka qabxii 3 kaayanii fi jecha walitti hin dhiyaanne haasawu. Jecha walitti hin dhiyaanne. Fakkeenyaaf amma kani silaa dhukkubuu malu ka silaa aaduu qabu qof lafa inappropriate word jaani. Ka biraa non specific soundidha. Non specific soundini ta addaan namaan baane akkanumatti ifuma keessatti jusan hin dhageessu inni dubbachuutti hin jiraaf ta'a hidhiin sosooti garuu. Kana qabxii 2 keessaaf. No response yoo taate tokko keessaaf. Motor response irratti motor response yeroo jenne akkana godhi hoggaati jetteen ni godha harka kee kan ol kaase hoggaa jetteen. Follow command ka jaaniin sani. Localized pain ammoo yeroonii fi tuyxee laalaa san duraa socho'u. Localized pain jedha. Takka isaas dhukkuba hoggaa jetteen kunoo bakka tana jee tuqee si garsiisa. Localized pain jaaniin. Withdraw to pain hoggaa dhukkubsite dhukkubbii san duraa miila ol fudhate yoo socho'u qabxii 4 keessaaf. Flex to pain gara dhukkubbii saniitti dhukkubbii san duraa yoo ol tachaafate. Extend yoo itti gatii hidhate yoo gara dhukkubbii saniitti waan dhukkubsu san kana qabxii 2 keessaa fi amma tun ta nama guddaati. Tajoolleedhaa hoo. Tajoolleedhaa modified score for infantini eye opening ija banachuun tokkuma. Hoggaa ifumaa yoo babbanattee ijoolleen sun hoggaa itti dubbatte yoo banattee fi hoggaa laaleessite yoo dubbatte qabxiin 4-3-2 takka. Verbal response akkam isiin jetti. Cause and bubble jechuun
Tani siin kofaltu jechuudha. Siin kofaltii seeqatti dudubbatti jechuudha. Kana qabxii 5 kenni ta'a. Irritable cry yoo gar malee iyyite boochi 4 keessaaf. Cry to pain dhukkubbii sanii jecha yoo iyyite immoo 3 keessaaf. Moonii yoo qabaatte yoo aadiinsa yoo qabaatte qabxii 2 keessaaf. No responsiin takka. Motor response irratti normal spontaneous ijoolleen taa'uu hin dandeessu ni soosooti. Yoo soosoote qabxii 6 keessaaf. Withdraw to touch yeroo tokkon yooniif dura ol deeffatte 5 keessaaf. Yoggaa laaleessite yoo dura ol deebite withdraw to pain 4 keessaafi. Abnormal flexion yooniif gar malee kan walitti dachaafattu kan walitti kokottoonfattu taate 3 keessaafi. Abnormal extension yoo taate gar malee yookaan adda diriirfattu akka waan laamshee yoo taate 2. Motor response tokkollee waan qabaanne taate 1 keessaafi. Ishii tana walitti dabalteeti Glasgow Coma Scale kun meeqarraa kaayama? 15 irraa kaayama. Coma scoring karaan itti ilaalan kan biraa amma Glasgow Coma kanarratti qabxii tana walitti daballee yooniif Glasgow Comaan kun 15 gad taate 13 hanga 15 jidduu mild jaanii. 9 hanga 12 jidduu moderateedha. 3 hanga 8 jidduu severiidha. Sever coma jaanii. Karaan biraa kan itti ilaalan AVPU jaaniin gabaaji. A'n alerti. V'n voiceidha. P'n painidha. U'n ammoo unresponsiveidha. Jalqaba is child is alert. Daa'imti sun of beeyti. If not V kutta. Is child is responding to voice. Sagaleedha. Deebii isaanii kenniti. Yoo kan deebifne taate pain P kutta. Pain is child is responding to pain dhukkubbii saniif deebii isaanii kenniti dubbatti. If not U jettaan. U jechuun child is responsive to voice and to pain jechuudha. Responsive to voice or being shaken sagalee hoggaa tuttuqaa lullulaa dubbiftee si jalaan dubbattu akkasumas hoggaa laaleessitis qunxuuxxuus akka unconsciousidha jechuudha. Isiin unconscious jaaniin tuni unconsciousii kana sadarkaa keenyaaf. Glasgow Coma Scale kun eega of wallaalte daqiiqaa 15 gad yoo taate mildidha kun amma. Unconsciousness. Glasgow Coma 13 hanga 15 jidduu. AVPU sallaaltee alertii yookaan immoo respond to voice. Hoggaanii fi sagaleen dubbifte dubbatti. Tun fayyaadha jechuudha. 13 hanga 15 jidduudha. Mild jaaniin. Inni moderatiin ammoo daqiiqaa 15 ol kutee jira eega of wallaale. Namni kuni AVPU isaa yeroo laalle response to pain. Hoggaa laaleessan dubbata. Sochoo. Sever kan jennuun eega unconscious tahee sa'aatii 6 ol jira. Hanganaa ol ture. AVPU kun unresponsiveidha. Non purposeful response to pain. Dhukkubbii jalaa isii hin dhagahu. If child came with coma and convulsion. Amma daa'imni takka yooniif koomaa keessa jiraatte of hin beektu akkasuma gaggaba qabdi. Yoo tanaan si dhufte jalqaba maal laalta? AVPU coma score laalta. Koomaa keessatti
If child is unconscious, daa'imni takka yoo of hin beekne taate maal gootu? Manage airway. ABC san hin wallaalin. Manage airway karaa qilleensaa. Position child. Position sirreessu. San booda check blood sugar. Shukkara daa'ima sanii ilaalta. Hypoglycemia keessa akka seenteef kan seenin. San booda yoonii fi gulukoosiin sii gabbu'e IV gulukoosii kennitaaf. 40%. If child is convulsing now, yeroo tan yoo gaggaba qabaattu taate maal goota? Do not attempt to insert airway. Karaa qilleensaa kana keessa waa kaayuu hin yaalin jedha. Position child recovery position. Eega gaggabni irraa dhaabbatee booda after surgery recovery position ibsu qabda. Sadaffaarra maal goota? Blood sugariidha check goota. Shukkarasii. Hypoglycemia faadha ijoollee gaggabsa. Kana booda give IV glucose. Glucose kennitaaf. Give anticonvulsant. Dawaa gaggabaa diazepam faa phenobarbital faa kennitaaf. Gaggaba san irraa furuudha. Ijoollee koomaa keessa jirtu takka gaggaba keessa jirtu ta nyaata qabduu fi hanqina nyaataa qabdu haa laallu. Well nourished childiin daa'imni nyaata gahaa qabdu. Hypoglycemia keessa jirti jechuudhaaf. If blood glucose is less than 45. Yoo 45 gad taate hypoglycemia keessa jirti jedhamti. Ijoolleen saamii taate immoo severe malnutrition childiin hypoglycemia qabdi kan jennu if glucose is less than 55. Garaagarummaa jira la. Ta nyaata qabdu 45 gadi yoo kutte hypoglycemia jennaan. Tammoo hanqina nyaataa qabdu 55 gadi yoo kutte. Check blood glucose eega hypoglycemiaan hangana keessatti dhufa jechuu beeyte shukkara sii ilaalteeti gabbuunaan wanni ati eegaltu maali? 5 ml per kg 10% glucose. Kiiloo mucaatiin baay'iftee ml 5 baay'isuu kiiloo mucaa kennitaaf. Glucose 10%. Recheck blood glucose in 30 minutes. Eega hangas kennitee fi booda daqiiqaa 30 booda glucose laaltammaas. Laalteen maas 45 gad achi gadi yoo jiraatu taate repeat 5 ml per kg of 10% glucose. Ammaas karee buusanitti deebiitti. Kana booda xiqqoo wayyooyite. Yeroo isin xiqqoo wayyooyite. Feed child as soon as conscious. Yeroo isin of barte wayii nyaachifta. Nyaata. If child is not able to feed without danger of aspiration, daa'imni tuni humaa nyaachuu kan dandeenye taate. Karaa qilleensaa kana waa gakkutanii yoo sodaatamte. IV fluid containing 5 to 10% dextrose kennitaaf. Dhangala'aa karaa hidda dhiigaatiin kennamu kana keessatti glucose dabaltee fi kennitaaf. Glucose reefu hypoglycemia dha keessaan isa baafte. Isa keessaa baafteen san malee. Kuni bakka nyaataa bu'u. Yookaan immoo milk or sugar containing BING tube. Takka aannan yookaan immoo dhangala'aa shukkara of keessaa qabu tuubboo funyaaniin galchitee kennitaaf.